Fuuni daawwattoota keenya jaallatamoo FIB irraa kun Axereeraa Miidiyaati. Axereeraa Miidiyaa keenya kan torbanitti yeroo tokko simbira ga'uu qabannee dhiyaannee jirra. Axereeraa Miidiyaa guyyaa irraa kan simbira hangeenyu obbo Maqaasoo Borumashii Daniil Tasfaayiiti. Axereeraa Miidiyaa keenya guyyaa irraa kan ittiin jalqabnu hundumaa dursa jechuudha. Baga guyyaa yaadannoo gootota Oromoo Ebila 15 kan bara 2022 nagaadhaan geessan isiniin jenna. Abuma. Aye, bagageenya qabxiilee biyya keessaa qabanne wajjin wal qabate keessumayyuu akkuma beekamu guyyaan gootota Oromoodhaa kun kabajamaati kan hin ture kanarra bal'inaan sa'aatii bal'aa fudhannee adeemsa isaa maal fakkaata kan jedhuu fi yeroo ammaa kana ammoo dhaloonni ammaa kan maal irratti xiyyeeffatee jira waa'ee kanaa wajjin wal qabsiisee jennee bal'inaan kan irra ilaalta jechuudha. Boru Kama beratin mo sochi ifentale yenga mo romati ko ajrani fi amara keessattilee raayet sabiya dabalate qaamlee nagiya mootummaatti tarkaan fi isaan fudhata ajrani fi walumagalatti sochi fintale istoota fi partiin amara fi qabsaa'u abin sochin biyaalessa amaraalle ibsanni baasaa jirulle walillaalla jechuudha. Bargamatti ceene immoo akeekkachiisa Ameerikaa fi Raashiyaan walitti daddarbachaa jiran kan irraa dubbannu ta'a. Daawwattoota keenya hanga xumuraattiin waliin turaa isiniin jecha ogeessonni kaameraa sagan istiidiyoo keessan waliin jiranii olii badhaasaa fi Abdii Dassaalenyiiti isinis nu faana ta'aa isiniin jenna. Egaa akkuma beekamu Ebilli 15 torban kana keessa jechuudha bifa ho'aa ta'eetiin kabajamaadha kan inni ture. Gootonni Oromoogaa baroota dheeraadhaaf seenaa qabsoo Oromoo keessatti gatii gurguddaa kaffalaa turan warri kaan dirree irratti warri kaan tuutaan warri kaan immoo dhuunfaatti kan wareegaman hedduudha baroota dabarsine kana keessatti jechuudha. Isaan kun hundumtuu kan isaan wareegamanii fi Oromiyaadhaa fi Oromoo tiksuudhaaf mirga uummata Oromoo kabachiisuudhaaf akka ta'edha. Karaa isaanii danda'amee gootonni Oromoo kun inni kaan qawwee qabatee inni kaan weellisee inni kaan immoo yedaleessee aartii isaatiin dubbatee inni kaan waltajjii garaagaraatti inni kaan gola isaa keessatti qabsoo Oromoo geggeessaadha kan inni ture. Bifittiin namni qabsoo Oromoo keessatti hirmaate hedduudha. Dubartoota Oromoo warra gola keessaa gootota Oromoo onnachiisanii xiiqeffachiisanii itti galaasanii gara dirree lolaatti yookaas immoo jabeessanii akka isaan Oromoof qabsa'anii fi warra golatti abbootii manaa isaanii yookaas immoo maatiin ijoollee isaanii warra onnachiisan dabalatee jechuudha. Gootonni Oromoo kumaatamaan kan lakkaa'aman gammoojjii keessatti kan dhuman as biyya kana keessatti kan dhuman kan fannifaman kan ajjeefaman hedduudha. Isaan kana egaa torban kana keessa jechuudha kan itti yaadatamanidha. Warra seenaa hojjetanii darban kan itti yaadatamanidha. Warra har'a jiran immoo kan itti jajjabeeffamanidha torban kun jechuudha. Isarraati kan dubbannu ta'a. Hundumaa caalaa immoo goototi Oromoo darban kanarraa maaltu baratama? Dhaloonni kun isa jedhusi kan irraati dudubbannu ta'a. Mee boru carraasii kennu natti dhiyoo jirta. Ayyee akkuma asii jette guyyaan gootota Oromoo kun jalqaba wanni inni bu'uura godhate wareegama shinnigaa sanii wareegamni shinnigaa naannoo Sumaalee keessatti hogganoonni adda bilisummaa Oromootii fi qondaaltonni olaanoon dhaabicha gaafa gara gammoojjii Sumaaleetti hojiidhaaf imalan imala san keessatti diinota afaan bu'aniiti kasaan diinota nyaataman jechuudha. Amantaadhaan adda baasanii yaaliin adda isaan baasanii ijjeesuu ture garuu isaan Oromoo taanee manaa baanee amantaadhaan wal adda hin baanu jedhanii Oromummaa isaaniitti cichaniiti akka isaan wareegaman seenaan kan nutti akeeku jechuudha. Isaanirraa ammaan baranna kan jedhuuf gootonni Oromoo kun dhaabichi immoo akka dhaabaatti walitti qabee jechuudha. Guyyaa goototaa jedhee wareegamtoota itti yaadachuudhaaf kan inni baase gootonni kun kan lubbuun jiranii kun immoo kan lubbuun darban wanni asirraa bartamuu danda'u. Inni tokko warra qabsoo Oromoo keessatti aarsaa ta'anii dabaran itti yaadachuudhaaf eenyuyyuu taanaan warra kurnan gaafa san qofa dhumatan adoo hin taane eega sanillee gatiin kafalamaatu jira. Ammas gara fuulduraatti kafalamu ta'a waan ta'eef eenyuyyuu guyyaa kana keessatti namni dhimma Oromootiif wareegame kamu guyyaa kana keessatti akka yaadatamuuf dhaabichi akka labsee ture. Yeroo san egaa fakkeenyaaf wareegamtoota san keessaa gara duraatti itti fullaanaa hoogganaan dhaabichaa yeroo sanii Jaalma Garsaa barii keessa turanii eega san duuba ka dhiyeena reefu ka wareegaman Galaasaa Dilboo jechuudha. Jaal Galaasaa Dilboo aangoo ka fudhatanii wanni kun hoggansa isaanii jalatti kan inni labsame jechuudha. Guyyaan kun akka yaadatamee kabajama jechuudha. Gaafa adda bilisummaan Oromoo gammoojjii Eertiraa keessa ture gaafa isaan biyyoota ollaa Itoophiyaa keessa turaniyyuu uummanni Oromoo dhoosatti kabajaa ture waan kana dargaggoonni fa'aa akka malee namoonni waan kana kabajaa isaan turanii
Eka sangaru bara lama fi sagalee gabaawwan gara biyyaatti deebi'een duuba magaalaa Ambootti kabajamee jira. Sababa magaalaa Ambootti kabajamee fi qaba ayyaanni kun magaalota Oromiyaa jiran keessaa filatamee jechuudha. Walumatti wanni irraa baratamuu danda'u tokkummaadha. Akkamitti tokkummaa kana namoota hedduutu jedhaa ture. Warra gaafa wareegame qofa doon ta'in warra achi duraayyuu sochii Maccaa fi Tuulamaa keessatti wareegaman warra akka Jeneraal Taaddasaa Birruufa jechoota isaan itti fayyadaman keessaa fakkeenyaa fi adaammii kaisii jessuu qottoo yookiin immoo waan sibiila itti simuran isaa doon ta'an jalqaba kaisii duuffise yookiin si jessuu afisi saaxilu damee isii katti ulfaatu san kara gara gadi isii harkisu san waan ta'eef ifi duuban deemnu gara duubaratti yoo deemne diina keenya akka barbadeessuu dandeenyu jechuudhaan kan inni dubbatee ture isuma san bu'uura godhachuudhaan isaanillee tokkummaa kan uummata Oromoo barsiisaa waan ta'eef abboomaan waa'ee shinnigaa waa'ee shinnigaa irraa dubbanna akkuma jalqaba isin kaastan hayyuu dureen abaawoo yeroo isaanii jaal Magarsaa Barii akkasumas immoo itti aanaa hayyuu duree yeroo isaanii kan ta'an jaal Damisee Tacanee yookiin immoo Gadaa Gammadaadha akkasumas miseensa koree giddu galeessaa kan yeroo isaanii abboomaa Mitukkufa dabalatee akkasumas Yeggezuu Bantii komaandara waraanaa dirree bahaa jechuudha. Akkasumas itti aanaa kan turan ammoo falmataa yookiin ammoo caccabsaa maqaa isaanis yoo fudhattee ilaalte fakkeenyaaf jaal caccabsaa maqaa isaa sirriidha Umarillee akka jedhamus kan himamu komaandara dirree kibba bahaatti ajajaa kan turan ammoo itti aanaa Qacalee kan jedhaman akkasumas komaandii hoggansa giddu galeessaa dirree bahaatti ammoo miseensa kan ta'an Faayamaa Dooyifaa namoota kaniin lakkoofsaan namoota gara 13 hamma 14tti kan ta'an goototiin kunniin kan shinnigaa irratti wareegamanii haa ta'uti malee isaan kan maal baranna akkuma ammas hin kaastanii goototiin kunniin yeroo sanitti jechuudha qabsoo yeroo san uummanni Oromoodha eenyummaa har'aa kana yookiin immoo maalummaa har'aa kana akka argatuu fi yeroo isaan daandii gadi lakkisanii meeshaa waraanaa barbaacha kan isaan bahanii yeroo isaan bahanii Somaalee keessatti galanii Somaalee keessatti ammoo Western Somali Liberation Front kan jedhamuun yeroo isaan ajjechaan isaan irratti kan raawwate akkuma isin jalqaba irraa kaastan amantaa saniin fakkeenyaaf hordoftoonni amantaa Islaamaa kanneen isaan keessa turan yeroo san lubbuu isaanii baraaruu danda'an turanii haa ta'u malee Oromummaa himannee mana baanii waan guddaa Oromummaa jedhamu qabannee mana baanii amantaa keenyaan asitti jaallan keenya hin gannu jedhaniiti yeroo isaan isaa wajjin kan wareegamanii kun uummanni Oromoodha ijoolleen hadhaa maalirraa baratan dhaloonni ammaa maalirraa baratan jennee waan guddaa seenaa guddaa kan nutti agarsiisu jechuudha. Yeroo sani keessumaayyuu abshaalummaa zara kana maaliin hubatta fakkeenyaaf jaal Magarsaa Barii yoo fudhatte abshaalummaa isaa maaliin hubatta yeroo achi deemee achitti wareegame san xalayaa barreessee itti aanaa isaa nama ta'u jaal Galaasaa Dilboodha dhaamatee akka deemedha. Kun maal agarsiisa dhaamni kun yoo inni deemee namni itti aanullee jenereeshinii itti aanullee itti fufuu akka danda'ullee nama walii akeekaa turan akka ta'ee fi bilchina hammamii akka qaban qabsoo keessatti namni guddaan Oromoodhaa akka turanillee kan nuti irraa hubachuu dandeenyudha. Yeroo sanitti jaal Galaasaa Dilboo faatillee walitti erga deebanii booda kora sabaa hundeessanii kora sabaatiin mari'atanii taa'anii erga usuusaan dhiibbaan garaagaraa raggaa jiru keessumaayyuu yeroo san keessatti yeroo san bakka waraanaatti kan isaan turanii bakka sanitti dhufanii akka jaarmiyaatti fakkeenyaaf yeroo san dhaabni abaawoodha akka jaarmiyaatti guyyaa kana haala ibsuyyuu malee akka dhaaba tokkotti haala ibsuyyuu malee ayyaanni kun ayyaana warra murna as keessa jiruutiin alallee ta'e guutummaa biyyaatti ayyaana Oromoota hundumaayyuu ayyaana hammataa guutuu biyyaatti akka ta'ullee kan isaan kaa'anii kun akeeka guddaadha sadarkaa hadhaarra geeti kan inni jiru jechuudha. Inni biraa wanti aan kaasuu barbaadu keessumaayyuu qabsoo kana keessatti qabsaa'ota Oromoodhaa kana yoo kaaste qabsoo Oromoodhaa kana yoo kaaste wantoota baay'ee hayyoota baay'ee baarootumsaa irraa kaasee Hayilee Fidaa irraa kaasee namoota akka Haacaaluu Hundeessaa irraa kaasee hanga ammaatti wantoota dhufe kana keessatti yoo kaaste uummanni Oromoodhaa akka salphaatti yookiin immoo akkuma fakkeenya boruun mammaa kan ibse kana qabsoo uummanni Oromoodhaa itti kafale kun aarsaa uummanni Oromoo itti kafale kan sadarkaa amma gahee kana irratti fakkeenyaaf sabni seenaa hin qabne sabni aadaa hin qabne sabni duudhaa hin qabne maal akka ta'u beekamaadha. Addunyaa irratti sabni seenaa qabu sabni duudhaa qabu sabni fakkeenyaaf guyyaa gootota Oromoodhaa jedhamee gaafa kabajamu naashinaal deey ta'ee fakkeenyaaf biyyi hundinuu independent deessi mataasi kan kabajitu biyyoonni hundinuu jechuudha. Baroota kolonii irraa eegalee biyyoonni Afrikaadhaa baroota 1960 keessatti irra jireessan guyyaa bilisummaa isaanii kan isaan kabajan biyyoota Awurooppaa illee fudhatte biyyoota Eeshiyaa illee fudhatte hundi isaaniitu sababa legaasii kolonii garaagaraatiin yeroo isaan adda fottoqanii turanitti haa ta'u malee yeroo bilisummaa isaan argatan guyyaa kanaan ni kabajatu jechuudha. Uummanni Oromoodhaa illee daandii kana qabachuudhaan guyyaa kana eegalee guyyaa kana kabajuun isaa egeree uummanni Oromoodhaa qabu maalirraa barachuu danda'a dhaloonni ammaa kun fakkeenyaaf namoota akka abboomaa Mitukkuufaa irraa maal barachuu danda'an Magarsaa Barii irraa maal barachuu danda'an jaallan kanneen irraa maaltu baramuu danda'a Hayilee Fidaa irraa maaltu barachuu danda'a kan jedhu bal'inaan kan irraa dubbannu ta'a jechuudha. Asirratti amma wanti nuti itti dabaluu barbaadu dhaloonni irra jiru kun jechuudha hunduma keenya dabalatee seenaa qabsaa'ota Oromoo baay'ee isaa maqaa isaanii dubbanna.
Maqaa isaanii beekurra kan darbe garuu muuxannoo qabsoo isaan qaban irraa qooddachuun yeroo baay'ee generation yookaan dhaloota amma jiru kana biratti baay'ee baratamaa miti. Isaan irraa kan baratamu utuu ta'eeti silaatii waa'ee tokkummaa kanatirraa barattu irbuu shinnigaa irratti warri wareegaman duwwaa seenaa isaanii yoo beekte gaadha. Har'a ebila 15 torban kana keessa Oromoon gaafa kabajatu waa'ee tokkummaa lallabuutu irra jiraata. Waa'ee tokkummaa lallabuu duwwaan mootuun taanii gocha isaatiin waan jedhu sana jecha isaa sana gochatti geddarii argisiisuu danda'utu irra jiraata. Yoo kana ta'uudhaa baate qabsaa'oti Oromoo gammoojjii Sumaalee keessatti nuyi amantaadhaan gandaan addan baanu jedhanii iddoo tokkotti kan isaan wareegaman sun dhalooti har'aa waa'ee seenaa sanaa dubbisuu duwwaa utuu hin taane har'as tokkummaa sanaaf qabsaa'u tokkummaa sanaaf wareegamuu danda'utu irra jiraata. Waa'ee ganda isaa caalaa waa'ee Oromummaatiif dursa kennuu danda'utu irra jiraata. Waa'ee amantaa isaa caalaa waa'ee tokkummaa Oromootiif dursa kennuu danda'utu irra jiraata. Yeroo baay'ee utuu isaan waa'ee isaanii utuu dubbannu ofii keenya garuu wanti nuyi jiraannu as keessatti fuula miidiyaa hawaasaa irratti wanti nuyi goonu wanti nuyi dubbannu wanti nuyi jiraannu garuu waan isaan irraa baranne akka hin qabne sitti argisiisa. Amma keessumaati warri Sheek Adam Saaddofaa kan inni jedhe keessaatii tokko jechuudha. Kan afaanii nu baate garaatti deeffanneetu garaatti deeffanne. Kan inni jedhe sun amma waraqaa dhoksaa qabsaa akka isaatii fi yookaan qabsaa'ota akka isaatiif geeffamaa ture sana gaafa qabamu erga nyaatee booddeedha kan inni dubbate. Kan afaanii nu baate garaatti deeffanne. Kun maal argisiisa? Iccitii eeguu si barsiisa. Amma garuu iccitiin qabsoo Oromoo, iccitiin Oromoo gola ormaa keessatti yeroo inni itti faca'ee argitu. Fuula miidiyaa hawaasaa irratti faca'eera. Lafa qabsoon jiru, eenyu qabsoo keessatti shoora guddaa taphachaa akka jiru, eenyu maal hojjechaa akka jiru, dhaloonni irra jiru Facebook irratti yeroo inni itti facaasee diinaaf wal saaxiluudha. Nama baay'ee fuula miidiyaa hawaasaa irraa qabamee yeroo itti mana hidhaa buufamu argita. Waan achirratti barreessu irraa ka'e jechuudha. Adamsamee waan dubbatuuf waan barreessu irraati ka'amee jechuudha. Kanaafi warri shinnigaa irratti wareegaman sun waa'ee tokkummaa qabsaa'oti Oromoo kanaan dura darban waa'ee iccitii qabsoo eeguu irraa barachuutu irra jiraata. Dhaloonni amma jiru kuni. Inni kan biraan cichoomina qabaachuutu irra jiraata. Warra akka ammaa Maammoo Mazammirfaa kun cichoomina waan qabaniifidha. Dhiigni koo yoo dhangala'e iyyuu bilisummaa Oromoo kan ittiin galmeeffamu ta'a, kan ittiin mallatteeffamu ta'a jedhanii kan isaan dubbatan jechuudha. Ofii isaatii kan inni fannifamee kan inni rarraafamee du'e jechuudha. Har'as seenaa darbe sana dubbachuu, sana odeessuu, sana fuula miidiyaa hawaasaa irratti barreessuu otoo hin taane waan isaan wareegamaniif kaayyoo isaanii sanaaf jiraachuutu danda'utu irra jiraata. Dhaloonni har'a jiru kun jechuudha. Keessaayyuu amma poointiin amma daaniin asii kasabbama poointii guddaadha beektaa akkamitti amma fakkeenyaaf guyyaa gootota Oromoodhaan gootota Oromoo himaa wayiidhaan namni dhalli Oromoo amma jiru kun yoo nama kumoota lakkaa'amu yaama namni tokko jechuudha. Nama kuma tokko yaamuu danda'a. Garuu waan gootonni Oromoo kun godhan natti hima illee sitti hima. Garuu immoo waan san immoo keessaa yeroo godhuun argitu. Fakkeenyaaf akka nama asii dubbata akka amma daaniin asii dubbatetti waan social media irra deemaa jiru. Fakkeenyaaf hawaasni Oromoo miidiyaaleen idilee biyya kana keessa jiran sagalee isaa jongorsuu hordofee fookasii guddaa miidiyaa hawaasaatiif kenne tolatti gargaarama waan ta'eef waan qabu sumuunii qabutti coffatee waan dhagge fakkeenyaaf yoo mana gubatu dhagge manni Oromoo gubate dheebosateera dabaraa jechuudha waan argan fuudha tura inni waan gaarii ture garuu amma fidanii waanuma ganda keessaa waanuma waliin walii arrabsuu gandaan ijaaramanii wal arrabsuu wal didiqeessuu icciitiiwwan walii baasuu kadhaabaa baasuu dhaaba arrabsuu namoonni gurguddoon biyya kana hoogganaa jiran fakkeenyaaf sadarkaa teessuma paarlaamaa biyyatti argatanii namooti hawaasni kun irraa baratedha biyya kana hoogganuu danda'an kan mindaa hawaasni kun walitti qabeessaa kafalufatu Facebook irra bahee yeroo inni nama yaadaan faallaasaa ta'e Oromoo akka isaa yeroo inni arrabsu argaa ooltaa jechuudha. Kun immoo isuma nama guddaadha jettee paartii jabaa tokko keessatti ilaaltutu gadi bahee yeroo inni gad deebi'ee nama gandaan nama arrabsu argita jechuudha. Kun dadhabbina guddaadha. Ijoolleen xixiqqoon kanaan dura baratanii wanni isaan baratan isuma kana ta'ee argamu. Waa'ee tokkummaatiin wal qabatee fakkeenyaaf Koloneel Haaji Adam Jiloo ka dubbate keessaa jechuudha. Humni keenya kana diinatti kuffisuu qabnu humni guddaan nuti qabachuu qabnu qawwee otoo hin taane tokkummaa keenya qabaachuu qabna. Waa'ee tokkummaatiin wal qabatee fakkeenyaaf uummanni Oromoo qawwee dhukaatee haga eessaa deemeera ka jedhamuuf yookiin immoo waraana darbatee haga eessaa deemeera ka jedhuuf ragaan guddaan biyya kana keessa jiru injifannoon Adwaa irratti galmaa isa guddaadha. Asii deemanii gaara gurguddaa kana kiiloomeetira waan xiqqaatti fakkaata. Kiiloomeetira 900 imaleeti Oromoon dhaqee Adwaa irratti injifannoo galmeessee ka deebi'e uummattoota Itoophiyaa kaan waliin ta'e jechuudha. Waraana reef geggeeffame gara kaabaatti beekamaadha. Achi keessatti gaheen ijoollee Oromoo maal akka ta'e beekamaadha. Garuu uummanni kun amma qawweelee dhukaasee injifachuuf rakkataa jira jechuudha.
Kasa rakkisimaanidha tokkummaan dhabamuu fi namni faayidaa siyaasaatiif wal qocoluu wal jala deddeebi'uu maan wal godhuu kun manadhaa wal buusuu kun kaan ajjeesuu kun inni akkanaa kun gatii nama kaffalchiisaa jira fakkeenyaaf amma Hacaaluu Hundeessaa dhala Oromoo kamiitiifuu gootaadha. Onnee uummata Oromoo kam keessatti hafee jira. Garuu hagam kennattuu fedhii Hacaaluu sanii yaada Hacaaluun dubbataa ture san hojiirra oolchaa jiraadha. Gaaffii guddaa akka ta'e argame. Garuu kan piroofaayilii Hacaaluu suuraa Hacaaluu Facebook irratti fayyadamaa oolu meeqa? Suuraa Hacaaluu fayyadamtee waa'ee gandaa yaadda taanaan dhuguma ati Hacaaluudhaaf yaaddu jechuudha. Hacaaluun jaallattu jechuudha. Hacaaluun nama gandaatii miti. Guyyaa tokko amboo hidhee bahee gadi bahee hin dubbanne Hacaaluun. Oromiyaa fi Oromoo hidhee gadi bahee dubbate. Oromiyaati hidhee malee ambootii hin jenne Hacaaluun. Akkuma amboo faarsu bulee horaa faarsee jira. Akkuma bulee horaa faarsee naqamtee faarsee jira. Akkuma naqamtee faarsee immoo awwadaa hin faarsee jira jechuudha. Asuguloo waan asuguloo irraa dubbanneeti. Waan kana dura yooma dhiinne jechuudha. Waan asuguloo ilateen naggin irraa dubbanneenne uummanni kun guyyaa goototaa kana yoo kabajuudhaaf kaa'u amma fakkeenyaaf guyyaa goototaa gaafateetti suuraa Hacaaluu argite jirta socho'aa jiru jechuudha. Gootota Hacaaluu simboolii ta'eera bakka jaallatanni jibbina Hacaaluu Hundeessaa simboolii biyya uummata Oromoo kana ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu namoota akkana simboolii ta'anii darban kana suuraa isaanii fayyadamtee nama arrabsaa waan gadi nama deebisu hojjetaa goota akkasii kana lidiqeessuu ta'a waan ta'eef waan akkasii irraa kan qusatanii fi guyyaa goototaa kana immoo yoo kabajan mee yoo danda'ame tokkummaa jedhanii haa kabajaniiti. Tokkummaa jedhee gadi bahee dhumate nama ta'e gama kaaniin immoo gama mootummaatiin fakkeenyaaf guyyaan kun fakkeenyaaf adda bilisummaan Oromoo atuun dhalatiin ta'ee jalqaba adoo fakkeenyaaf waldaa Maccaa fi Tuulamaan dhalane ta'ee waldaa Maccaa fi Tuulamaa sana irratti haleellaa Raastafarii Bokkoniin adoon dhaqqabsiisin ta'ee adumaa immoo Mazammiriifaatiin ajjiifamin ta'e waldaa Maccaa fi Tuulamaa keessaa fuudhamanii ajjiifamin ta'e atoo itti aansuudhaan warri akka Jeneraal Taaddasaa Birruu guuranii mana hidhaan buufamin ta'e yakka shororkeessummaatiin yeroo sanitti bombii sinimaa nugusaa keessaa qolaansi ta'anii fakkeenyaaf Maammoo Mazammiree du'atti murteessan jechuudha. Gaafa dhiigi kiyya kanatti dhangalaane dhiigi kiyya dhiiga uummata Oromoo bilisoomsuudhaaf dhangala'e duuti teessi du'a gootaati jedhee kan inni dabarsee magaalaa Finfinnee jidduutti kan inni fannifamee ajjeefame. Warra akka BSO hundeessan warra akka fakkeenyaaf Dr. Hayilee Fidafaa fudhan jechuudha. Hooggantoota Jarmanii irraa dhufanii biyya kanatti sooshaalizimii Leenizimii barsiisanii leellisanii jechuudha. Darbuu barsiisanii gadi darbuun deebi'ee nyaata isaan fayyoo fudhattee kaate namoota ciccimoo Oromoo qabu. Maccaa fi Tuulamaa si kaasuudha fakkeenyaaf koloneel Alamuu Qixxeessaa fudhannu koloneel Alamuu Qixxeessaa yeroo san keessatti jechuudha wantoonni isaan godhaa turan maal fakkaata fakkeenyaaf Maccaa fi Tuulamaa keessatti yeroo isaan Oromoo kutaa kaawwanii keessa deemanii deeggarsa garaagaraa geessaa turan bakkeen Oromoo hongee miidhametti yeroo isaan deeggarsa geessaa turan jechuudha bara san keessa yaadi bara san keessa ta'anii kana godhaati kan isaan turan hayyootiin kunniin amma wantoota waa'ee sooshaal miidiyaa irra deemaa jiru barruulee hawaasaa kan irra deemaa jiru wajjin wal qabsiisee yeroo tokko beektaa namoonni tokko namootuma wanta kan beekne beektaa namoota barreessuu danda'antu qofa waan waa hojjetaa jiran san akka dhiibbaa godhuun beekan beektaa. Fakkeenyaaf barreessuu dandeessa. Qubee barreessuu dandeessa waan tokko dubbachuu dandeessa. Garuu wanti sun deebi'ee impaaktii biraa akka uumu waan hin beekneef calliseetumaan bacaacaraa oolta. Gaafa sana amma wanti sun gadi bu'ee hawaasa kana waan biraatti seessuu danda'a jechuudha. Nama xiqqaarraa eegalee fakkeenyaaf amma uummanni kun fakkeenyaaf asiin dura taatiin xiqqoo yoo mudatu wantoonni kun waan guddaatti dhufaa jiran. Amma namni fakkeenyaaf pilaatfoormii sooshaal miidiyaa kana waan xiqqoo fakkeessee ilaala. Fakkeenyaaf itti fayyadama sooshaal miidiyaa keessa biyya Ingilandi keessatti natti fakkaate yeroo wayii mucayyoo wayii guyyaa dhaloota ofii kabajjatti. Guyyaa dhaloota isheetii miti. Garuu isheen maal jettee barreessite hiriyaa obboleettiin ishee guyyaa dhaloota mucayyoo obboleettii kootu ni kabajama namoonni hagana affeeramtanii koottaa jettee barreessite. Facebook ishee irratti poost goote. Namootiin dhufan sun baay'een isaanii farda yaabbatanii meeshaa bitanii waa adda addaa qopheessanii mana isheetti nam'an. Isheen quban qabdu. Isheen qalleedhaaf barreessite ilaali. Mana nama mucayyoo sanii seenanii dhiibbaa guddaa irra geessaa turan. Hamma santi sooshaal miidiyaa dhiibbaa qaba. Amma namoonni barreessuu danda'aniif akkaawuntii banachuu danda'aniif maqaa akkasii qabatanii maqaa uummata guddaa kana uummata hawaasa guddaa kana xiqqeessuu danda'an waan isaan madaalle waan uummata kana madaalle yeroo isaan godhan ignore gochuun barbaachisaadha beektaa. Namoota akkasii sanniin namoota waa'ee akkanaa Oromummaa kan hin beekne waa'ee Oromootuu kan hin beekne beekeellee garuu ammoo namoota ija keessa seenuu barbaade ila keessa seenuu barbaade waan argee barreessu kanniin ignore godhanii deemuu barbaachisaadha. Garuu akkuma jalqaba irraa kaasanii goototiin amma maqaa tarreessaa jiru kunniin goototiin lubbuu isaanii waan barbaadan hojjetanii bakka barbaadanii jiraatanii nyaachuu danda'an kanneen jireenya ammayyaa jiraachuu danda'an uummata kanaaf jedhanii ganamaaf galgal akka barbaadanii jiraachuu danda'an itti dhiisanii jireenya kana keessa akka seenan kanneen akka maammoo fa'aa fudhadhu fakkeenyaaf
baay'ee fidadhu. Biyyoota baay'eedhaa dhufan yeroo fannifaman, yeroo ajjeefaman, yeroo lubbuu isaanii waan barbaade waan hin taane keessa seenee du'u ijoolleen isaanii biyyaa badan. Fakkeenyaaf godaannisa sanii irraa eegalee hanga ammaatti namni bara wayyaanee keessa fakkeenyaaf ajandaa akkanaa kana keessa maaltu ture yeroo bulchiinsa addawaayee keessa jechuudha. Maaltu ture namoota tokko tokko irratti dhimma kana akka haasofsiisu. Ummata Oromoodhaa kutaa kutaadhaan qoodee akka haasofsiisu isaaniif immoo ajandaa siyaasaa godhanii itti fayyadamuudhaaf uummanni tokkoomee yoo jedhe isaaniif hin golu. Fakkeenyaaf gaafa tokkoomte gaafa tokkummaa qabaatte tokkummaa hankee gaafa dhufe adda si baasuu hin dandeessan. Wal qabateeti uummanni kun wal qabattee gaafa jettu tokkummaa kee gaafa beektu jaalala hankee gaafa beektu diinni dhufee waan barbaade sin godhu. Galaana barbaade cuuf. Asirratti si dabaluudhaaf Mallas Zeenaawwii haasaanni yeroo paarlaamaa irratti duraan interviiyuu isaa irratti kan inni haasa'e keessaati. Uummati Oromoo wanti baay'ee sodaatamu tokkummaa isaati. Inni kan dubbate jechuudha. Akka galaana akka inni ta'e biyya kana guutummaadhaan dhangala'uu akka inni danda'udha kan inni dubbate jechuudha. Yeroo hundumaa diinni Oromoo xiyyeeffatee kan inni hojjetu tokkummaa Oromoo cabsuu irratti. Tokkummaa Oromoo cabsuu kan inni danda'u alaa dhufee otoo hin taane akka hanqaaquu sana keessaa namoota keessa jiran yookaas immoo waa'ee Oromoo beekan qabsoo Oromoo keessa turan warra akkasiitti fayyadameeti kan inni yeroo baay'ee hojjetu. Isaaniin afaan godhata. Oromoo keessa ta'anii namoota afaan Oromoo dubbatan aadaa isaa beekan kallattii Oromoon itti socho'u hundumaa namoota beekuu danda'an fayyadameeti Oromoo irratti kan inni hojjetu jechuudha. Kanaaf amma yeroo guyyaa goototaa kana yaadannu waan darbe sana yaadachuu danda'utu irra jiraata. Oromoon dhaaba meeqa qaba? Biyya kana keessa kan jiru. Dhaabonni Oromoon jalatti hiriiree jiru baay'een isaallee tokkummaa Oromooti balaa guddaa akka inni qabudha. Wanti nuti beekuun nurra jiraatu jechuudha. Akka waliigalaatti Oromoon jalqaba dhaaba tokkodha kan inni qabatee ture. Maccaaftuu lamaa walitti dhufanii gaafa dhufan sana dhaaba tokko hundeeffatanii achi booddee achi jala hiriiraniiti kan isaan socho'aa turan. Akkuma dhaabni Oromoo baay'achaa deeme yaadni Oromoos aayidoloojiin siyaasaas akkuma kana baay'achaadha jechuudha kan inni deeme. Asirraati wanti nuti beekuun nurra jiraatu guyyaa gootota Oromoo kana yeroo kabajnu qabsaa'otii baay'een dirree irratti wareegamaniiti dhumaniiti kan isaan jiran. Waa'ee isaanii gaafa yaadannu har'ammoo namoota mana hidhaa keessa jiran yaadachuu danda'utu nurra jiraata. Har'ammoo namoota dirree irratti kufaa jiran yaadachuu danda'utu nurra jiraata. Sana duwwaasituu hin taane maatiin qabsaa'otaa kun baay'een isaanii deeggarsa kan hin qabne gargaarsa kan hin qabne baay'een isaanii jiru. Ijoolleen isaanii faca'anii kan jiran har'a jireenya gadi aanee kan jiraatan maqaan namoota maatii sana keessaa wareegamanii akka biyyaatti ittiin faarfama ijoolleen isaanii garuu har'a eessa jiru namni isaan barbaadu hin jiru. Akka naannoo isaatti namni maatii qabsaa'otaa kana yaadachuu danda'utu irra jiraata. Mana isaaniitti dhaqanii ayyaana kana kabajuu danda'utu irra jiraata. Teenkii ittiin jechuutu irra jiraata. Galatoomaa ittiin jedhanii kabaja qabaniif argisiisuu danda'utu irra jiraata. Maatii qabsaa'otii kun keessaa wareegamaniif. Har'a Oromoon gaafa namni tokko du'uu goota isaa sana dhaqee awwaallattee galuu duwwaa miti. Ijoolleen isaa maalirra jirti? Obbolaan isaa maalirra jira? Haati isaa abbaan isaa maalirra jiru? Dhaqee dubbisuu dhaqee gaafachuu danda'utu irra jiraata. Waan isaan nyaatan, waan isaan keessa jiraatan beekuu danda'utu irra jiraata. Yoo akkas ta'uudhaa baate goota Oromoo jettee harka rukuttee feesbuukii irratti waan ati manatti galtu qabsoota kun danda'u jechuudha. Kanaaf Oromoon dhaloonni har'a jirus sana beekuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Warra darbeerraa maalan baradhaa qabsaa'ota darban maatii isaanii immoo akkamitti yaadachuu danda'a isa jedhu beekuun barbaachisaadha jechuudha. Gara fuulduraattis inni kun baratamuu danda'utu irra jiraata. Kanaaf guyyaa kana gaafa yaadannu maatii qabsaa'otaa yaadachuun barbaachisaadha. Yoo akkas ta'e gootonni Oromoo baay'een gara si'achiittis ba'uu danda'u jechuudha. Dhaloonni kun tokkummaa Shinnigaa irratti namoota achirra turan sun namooti 11 iddoo sanatti wareegaman sana gaafa yaadatu gaafa kabaju maqaa isaanii barreessuu irra kan darbe waan isaan hojjetaniif kaayyoo isaanii sanaa fi jiraachuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Keessaayyuu amma wanni ilaalamuu qabu tokko wanni amma Oromoo rakkisaa jiru tokko yoo jiraate akkuma tamma itti kana nama galatoomaa jedhutu dhabame fakkeenyaaf namuma gaafa dargii keessa qabsaawaa ture maatii isaa dhiisee jireenya dhuunfaa isaa dhiisee baay'ee qabsaawaa turetu gaafa dargii keessa seenu dargiin warri dhufanii karaa jalaatiin naannawanii aangoo qabatan deebi'anii ammallee maatuma san keessa namni sun dhugaa fi qabsaa waan ta'eef haga dhugaan sun itti mul'atutti nama dhiisuu miti waan ta'eef qabsoo isaatti fuufa amma dararaan maatii isaa irratti mootichi kufee namicha militariidhaan dhufe kanaan darbuudhaan rukutamaa ture jechuudha. Bara addawaayii fudhannee yoo ilaalle fakkeenyaaf amma naannuma keenya keessa fudhannee yoo ilaalle namootuma gaafa addawaayii dura dhaabbatanii OPDOdha dhakaa darbatanii waraana gaafa sana addawaayiin uummata Oromootti bobbaache faccisanii deebisanii fi wareegaman hedduutu jira fakkeenyaaf waruma kana keessa immoo deebii ammallee sirna kanaan haleellaan maatii isaan irratti gaggeeffamaa jira galatoomaa isaa ta'eef hin jedhe galatoomaan hafi amma
Amma fakkeenyaaf Addawaayiitti qabsoofteetti ijoolleen Oromoo qabsooftee jirti. Addawaayii kuffichee illee jirti. Kuffisuu iyyuu mootii raanfachiitee illee jirti. Battantee jirti jechuudha. Walii galtee dhoogite dhumarra akka Addawaayii wal fixxu gootee jirti jechuudha. Ijoolleen Oromoo qabsooftee dhumarra gareen injifate kuni dhaabbatee ilaaluu danda'u ture jiraata ture. Fakkeenyaaf badhaadhinni namoota bara Addawaayii keessa eenyuun fayyada eenyuun miidhaa jira jedhee ilaaluu jiraatu ture irra jiraata jechuudha. Akka manni asii kaase galatoomaan illee yoo hafe jechuudha. Amma fakkeenyaaf namoota hedduu nuti beeknutu jira. Ganda keessa gola keessa warri dhaqatanii jiran warruma mucaan isaanii gaafa Addawaayii irraa wareegame jechuudha. Ammallee dararaan maatii isaarratti yoo mootummaa kanaan illee gaggeeffamu taate diinummaa Addawaayiin uummata Oromootti argisiise itti fufan jechuudha. Kanaaf dhaabbatanii of ilaalanii guyyuma tokko illee namni kun anaaf gatii kafalee jira. Maatii san qullaa hambisa ofii isaatiif deemee jira. Nuti immoo aduu inni wareegame inni sadarkaa kanarra hin geenyu. Dhaabbannee wayyaanee fuuldura dhaabbannee itti dubbachuu hin dandeenyu turre jedhanii dhaabbatanii if ilaaluutu isaan irra jiraata. Kanaaf guyyaan gootota guyyaa kana yoo kabajan gabrummaa irra duuti bilisummaadha Haji Adam Saaddoo. Kun maal agarsiisa hamma murannoo akka qabanidha gootonni kun. Guutumaan guututti waa hedduu nama barsiisu waa hedduu irraa barachuu dandeenya. Dhaloonni ammaa kun seenaa qofa irraa barachuu sun taane akkuma isin kaastan namoota seenaa keessatti dabarsan illee kabajuu danda'u qabu. Fakkeenyaaf amma namoonni waggaa hedduu qabsaa'anii gaafa dullooman manatti galu. Qabsaa'onni Oromoodha kan karaa seeraatiin karaa bareedaa ta'een awwaalamee eenyuun fajjira. Namoonnummaan Oromoon akka seeraan taa'ee awwaalate eenyuun qabu. Inni kaan mootummaan siyaasatti fayyadamuu danda'a. Inni kaan maatiin ofii osoo waliin rakkatu osoo hawaasni maal jedhu bucaacaramuu danda'a. Fakkeenyaaf amma nuu goobannaa faati yeroo darbe sirni geggeessaa isaan raawwate ture. Akkamiin geggeeffamaa turan wantoonni uummanni Oromoodhaa barbaadu sun hawaasni kun osoo qindoomina qabaate paartileen siyaasaa dura daangaatu jira. Paartileen siyaasaa yeroo ammaa kana jiran iyyuu fakkeenyaaf waa akkanaa kan eegsisu irratti maal hojjetaa jiru. Fakkeenyaaf guyyaa hadhaa kana ofii isaaniitiif suuraa kaanii feesbuukii irratti barreessuun alatti waan darbe maal hojjetu uummata Oromooti maal hojjetu. Garuu gaafa goonni Oromoo tokko du'e kabajaan akka geggeeffamu. Mootummaan kunillee baasee har'a afaan baafatee fakkeenyaaf itti dhufuu dandeenya. Finxaalee adda addaa jedhee kan dubbachuu danda'u sababa gootota kanneeniitiin ture. Sababa goototni kun wayyaan irraa ari'aniif afaan godhatanii dubbataa jiran. Garuu ammoo gootota kana kabajuu hin danda'an. Maqaatti moggaasuudha. Ebaluu akkanaadha miti. Ebaluu akkanallee gaafatee akka isaan nama ta'aniif godhee jira. San karaa deeffachuu danda'u qabu. Kaballeessillee, kawwallaalellee, kabeekillee wal hammatee yoo waliin hin deemne rakkoon hammaataa dhufe uummata kana balleessuu danda'a waan ta'eef laaluu danda'u qaban. Of duba deebanii laaluu danda'u qaban. Ilaafi laameen walitti quba qabuuf osoo hin taane wal hubachuu qabanii jechuudha. Nama asirraa abboomaa sii dabaluudhaaf wanti amma guddoo rakkisaa ta'ee dhufe keessaa inni guddaan warri gaafa Addawaayii waliin turan jechuudha. Maafi turanii yookiin immoo maa seeraan dhiyaannee dhaamutti. Addawaayii akka hojjetee jira uummata Itoophiyaa irratti guutummaa keessaa iyyuu uummata Itoophiyaa keessaa uummata Oromoo irratti hagam takka akka cubbuu hojjete Addawaayii baay'ee beeka. Addawaayii san keessa namoonni turan ammaan kanas jiru. Warruma bara san ture gaafa isaan ta'anii uummata Oromoo irra cubbuu san hojjetan san nami jajjabaan gammoojjiitti Eertiraa keessatti gatii kafaleeru jira. Nami maatii isaa jireenya isaa dhiiseera. Nama san kabaja gootummaa kennuufii dhiise ati goota jedheenii badhaasuu dhiisee harka lafa jalaatiin beesee gaafa kaan uummata Oromoo irra hataa ture harka jalaan hoo jedheenii akka inni qabsoo keessaa bahu godhuudhaaf yeroo yaalantu mul'ataa jira jechuudha. Goota akkanaa kanallee waan gadheedhaan yeroo itti yaadatu jechuudha. Maaniin bakka fi miciitti nama ciisiteedhaan beektaa. Akkas godhanii innaa isaan gadi buusanii ilaalantuu dhufaa jira jechuudha. Kaan kadidate immoo tumanii ari'uu hidhuu fi ajjeesuu dararuu fakkeenyaaf amma namni akka Gadaa Gabbisaa fa'aa yeroo mana hidhaa keessatti warra akka lammii beenyaa fa'aa mana hidhaa keessatti ani rakkataa jiru. Maqaa dhaaba kanaatiin rakkataa jira. Dhaabi kun otoo hin jiraan ta'e OPDO'n dura dhaabbattee namni akka amma baanii mootummaa kana keessatti aangoo horatan kunni hin ba'an turan hin nyaatamu turan isaan haqimuma hunduma ittiin gadi banii dubbatan hunduu qaban turan jechuudha. Golaaf golee isaanii beektu waan ta'eef garaa isaanii akka beektu waanti garaa isaaniitii isaan lakkaa guddisaa fidde wayyaaneen waan garaa isaanii akka beektuuf humnaan nan dandeettu jedhee dura dhaabbattee itti dhukaachi. Kanaaf gatii akkanaa kana kaffaluu dhabaatamu yoo goota fi kabajan waan ta'eef goota fi kabajatu jira jiraata. Asirratti wanti nuti ani itti dabaluu barbaadu ajandaa keenya sattaa nuti ceena amma bara Haayidee Fidaa fa'aa qabsaa'aa turan bara Waaqoo Guutuu fa'aa qabsaa'aa turan bara Magarsaa Barii fa'aa qabsaa'aa turan Maammoo Mazammil fa'aa bara isaan qabsaa'aa turani sirni yeroo sana ture warra mirga Oromootiif qabsaa'u sana hojjetaa turan sana akka diinaatti yeroo itti adamsaa turedha. Ittaanis gaafa dhufu sirni tokko gaafa dhufu nama waa'ee Oromoof Oromiyaa dubbatu hundumtu akka diinaatti yeroo itti adamsamuudha. Sirnoota biyya kana keessatti geggeessaa turan hundumaa keessatti jechuudha. Wanti kuni irraa baratamuu tura jiraata. Warri har'a goota jennee maqaa isaanii
dubbannu kun as ta'inye jabaanne wanti isaan hojjetan qabsoo Oromoo keessatti coba guddaa tokko ida'aniiti kan isaan darban jechuudha. Waan isaan hojjetan gatiin isaanii har'a dhufee dhaloonni kun akka nafaan isaan baratu akka inni mirgi isaa bilisummaa amma arge kana akka inni argatu taasiseera jechuudha. Irraa jalaan akkuma kanatti walitti daamaa dhufeetu hamma tokko jechuudha. Oromoon sadarkaa amma jiru kanarra akka inni ga'u taasifameera jira jechuudha. Nama waa'ee Oromoof Oromiyaa dubbatu akka diinaatti ilaaluun sirnoota biyya kanaa keessatti aadeffatamaadha kan inni dhufe jechuudha. Har'a garuu irraa baratamuutu irra jiraata. Inni kunillee jechuudha. Qabsoo Oromoo keessatti warra waa'ee Oromoof Oromiyaa irratti garaa isaanii guutuu fi hidhannoo guutuudhaan yookaas immoo yaada guutuudhaan warra gumaacha olaanaa gochaa jiran kabaja isaanii malu laachuun barbaachisaadha. Muhammad Amin Gabii walaloo gabaabaa tokko kan inni nuuf erge kan daawwattoota keenya biraan geenye keessaati. Daqiiqaa tokko isaan daawwachiifne akka ceesisaatti jechuudha. Gara ajandaa keenya isatti aanutti cinna. Kan si barbaaduudhaaf bahee qilee bu'e, kan si jiraachisuuf umrii malee du'e. Si mararuu dhiigni dhugaaf dhangala'e kan umrii isaa guutuu qilinxuun fira ta'e kan dhiigni qaalittiitti dacheerra dhangala'e kan duungoo saba koof ta'a jedhee garaa hidhatee jireenya gadadoorra fannifamuu filate lafeen maammoo mazammir lafeen guraaraa lataa lafeen agarii tulluu lafuma jala taa'ee ammasumaa fiixata dhiigni jamaarroo balee kan badhaadhaa Dilgaasaa lafeen addeessaa gadaa dhiigni Laggasaa Wagii kan Baqqalaa Dawaanoo dhiigni Nadhii Gammadaa lammiif jiraachuuf jecha jireenya ofii dhabanii kan lubbuu aarsaa kafalaa harka diinaatti hafanii dhiigni Eebbisaa Addunyaa inni siif dhangala'e Usmaayyoo Muusaa inni osoo siif booyu du'e Oromummaadhaaf baanee amantiin addan baanu waliin duuna jedhanii wareegamtoonni kudhan kan irbuu shinnigaatti boolla tokko seenanii Jeneraal Waaqoo Guutuu kan diinaaf harka laanne Haaji Aadam Saaddoo inni imaanaa ummataa nyaanne icciitii ummataa baasee jireenyi nattaa hafu qabadhee waliin du'ee dacheen narra haa rafu waan hafetu hafa malee wanti fedhe natti hafee ummata Oromootiin kabajamee jiraadha waan garaan baatu baadhee lafa jala yoo rafe. Ajandaa keenya sattaanutiin waa'ee sochii finxaalayyiin Oromiyaa keessatti adeemsaa jiranii fi waa'ee ibsaa Abiin irra dhaabbanne waa muraasa jenna. Oromiyaa bakkeewwan adda addaa keessatti daangaa Oromiyaa keessatti sochiin finxaalayyiin taasisaa jiran haleellaa garaagaraa yeroo isaan itti geggeessaa jiranidha uummata Oromoof Oromiyaa irratti. Tibba kana Oromoof Oromiyaan maal keessa jira? Keessumaayyuu naannoon Oromiyaa sochii waraanaa guddaa keessa akka jirtudha. Karaa beekamus karaa beekaminis haa ta'u jechuudha. Uummati baay'een kan isaan nutti himachaa jiran, namooti baay'een ajjeefamaa akka jiran, lammiileen nagaa ta'an adamsamaa akka isaan jiran gara FIB'tti himachaadha kan isaan jirani. Sanarraa gaa isaan qaqqabne akka isaan dubbatanitti isaaniif sagalee ta'uudhaaf haalonni adda addaa yoomni jechuu baataniyyuu bakkeewwan adda addaatti komiin uummataa qotee bultooti baay'een namooti baay'een yeroo isaan itti ajjeefamaa jiran jiraata. Namoota kana eenyutu ajjeese? Maaliif ajjeefamanii? Warra ajjeefame kun immoo eenyu fa'i ni jedhu qorannoo gadi fagoo barbaada. Garuu olumaa gala sochii finxaalayyiin geggeessaa jiran Oromiyaa keessatti jechuudha. Lammiileen nagaan du'uu isaaniif sababa ta'aa akka jirudha. Ibsi Abiin tobba kana KFO ittiin difendi gochuudhaaf yookaas ofirraa qola ibsa KFO sana ofirraa qolateeti kan inni jiru jechuudha. Keessumaayyuu humnoota finxaalayyii faannoo naannoo Amaaraa keessa socho'an sana protect gochuudhaaf yookaan isaaniin kunuunsuudhaaf jecha ibsinni baasee sun ragaadha. Wanti faannoon itti jiru sirrii akka ta'etti jirutti jechuudha. Mirga walabummaa warra Amaaraa tiksuudhaaf humna bobba'ee akka inni ta'e naannoo Oromiyaa keessa immoo akka hin jirrettidha kan inni kaasaa ture jechuudha. Waa'ee finxaalayyootaan wal qabatee torbee kana qofa doon ta'an kana durallee sochiin finxaalessitootaa kun jabaataa dhufee jira keessaayyuu egaa waraanni gara kaabaa gara mariitti fuula galfatee fi warri TPLF illee naannoo Amaaraa keessaa bawanii gara naannoo Finfinneetti deebi'anii mootummaan illee duula guddaa godhee warra ifi duuba deebisee gara Finfinnee deebi'een duuba duulli warra kallattumaan keessaayyuu hoogganaan Baalaraas akkuma dhaatii ba'aniin lolli gama kaabaatiin eegalallee jabaata akkatti fuuf
fudhatamuuf waamicha dhiyeessanii gama kaaniin immoo Oromiyaa keessaa sochii waraanni Oromoo godhaa jiru wal qabatee jechuudha kan mootummaan Abaa Shaneedhuun wal qabatee tarkaanfiin humnoota faannoo kanaan akka irratti fudhatamuuf waamicha dhiyeessanii turanii gaafa san maantu ta'e ka jedhuu fi finxaaleeyyiin kun eenyu ka jedhuu fi jalqaba beekamuu qaba fakkeenyaaf gaafa gara Shawaa Bahaa kanaan jechuudha gara Fantaaleetiin isaan seenanii humnoota mootummaa naannoo Oromiyaa milishaa Oromiyaa jechuun humna mootummaa naannoo Oromiyaa qindeesseedha nama 26tti dhukaasanii gaafa isaan ijjiisan jechuudha gareen kuni mootummaan bulchaan godina Shawaa Kaabaa jechuudha Shawaa Bahaa ka Oromiyaa jechuudha ibsi isaan kennan ibsa guutuun turre eega san dhiibbaa garaagaraatiin dhufamee faannoo biraan ga'e amma qaamolee hin beekamne jechuudha kan isaan dubbatan wanni kun gatii isaan akka kaffalchiittu gaafa san dubbannee turre nuti. Qaamoleen adda addaa irratti ibsaa turanii sochii isaanii san immoo gama kanaan yaalanii haga tokko faccifannaan irraa yennaa godhamummaa irra deebi'anii kan amma daangaalee irra qubachiisuu eegalanii jiran. Daangaalee gara kaabaa Tigree irra jirurra raayyaa ittisa biyyaatu isaan irraa eegaa jira. Isaan immoo misgii qotanii raayyaa ittisa biyyaa achi keessa qubachiisanii kan yoo barbaadan duubanii lakka barbaadan rukutaa jiru raayyaa ittisa biyyaatu isaanuma gochuma TPLF raawwatee irra deebi'anii raawwataa jiru isaaniiyyuu gama naannoo Oromiyaatti immoo naanneeffatanii naannoo kanallee fidanii ka'anii rukutuudhaaf kaayyoon isaanii ka godhame gama kanaan wal qabatee gara Shawaa Lixaa aanaa noonnoo ganda Hurruumuu Qorkee jedhamu seenanii nama nagaa namaa furajjiisanii nama jaammoo madeessanii manneen jireenyaa buuyootii fi qorqoorroo jechuudha 46 guggubanii barbadeessanii dhala Oromoo dirreedhaan alatti hambisaniiti kan isaan deeman yeroo kanatti gaaffiin guddaan ka ta'ee jiru humni addaa Oromiyaa jechuudha ka Oromiyaa ittisuudhaaf ijaarame maal hojjaa jira gaaffiin guddaan jechuudha tarii waraanarra jira waraana guddaa labsanii jiran isaanii waraana guddaa abaa waliin goggiisaati ka isaan jiranii tarii gama kana fuula galfannee kana immoo nuti akka gaafa Sudaan asiin seentee onni goote kaan goone nu jala garagalte ka jedhaan fadhiyeessuu danda'anii wanni guddaan amma faannoon akkamitti hidhateedha jalqaba. Faannoon kun akkuma qeerroo garee harka duwwaa gadi bahee mormaa ture beekama. Dhumarra garuu waraana hidhatee jira. Waraana hidhatee san hiikkadhiidha amma gaaffii ka ta'ee jiru. Yaadatu innaa ta'e waldiddaa siyaasa Oromoo eega keessattuu gaaddisi hoggansa Oromoo ijaaramee diigame. Keessaayyuu ministeerri muummee fallee keessatti hirmaatan warri koongireesii federaalaa Oromoo akkanuma lammoo kamaal galchuufaa dabalatee hogganoonni gurguddoo walitti deebanii hoggansa Oromoo ka dhaabbatan ka Boolammaa Magarsaa keessa jiran ka inni diigame sababa waraanni lama Oromiyaa keessatti argameef ture. Waraanni lama naannoo tokko keessa yookiin biyya tokko keessa jiraachuu qabu jedhanidha. Amma immoo waraanni gurguddaan sadi kaaba Itoophiyaatti dhalatee jira. Kun ka humnooti Tigraayiiti, kun ka humnooti Amaaraati ka faannoo hidhatee jiru jechuudha. Kun immoo karaa ittisa biyyaatu jira. Humnooti sadiin kanatu jira. Humnooti sadiin keessaa already diina walitti ta'anii jiranii warri gutaa jiru warri kun. Faannoon immoo hidhatee guutumaan guututti waraana kana eessaa fiddeedha amma gaaffii itti kaasanidhaan gaafa kaati waamicha naa gootee innaan sitti reebee si baraaree jira waraana kana immoo hin booji'eedheeti kan inni deebisaa jiru garuu dhugummaan jiru akkas hin turre dhugummaan lafa jiru waraanni kun waraana gaafa waraanni kaabaan eegalu fe'amee karaa Sudaaniitiin itti galaa ture waraana gurguddaadha kan isaan hidhatanii jiran waraanni faannoon qabatee jiru kun isaan haayilaandii kana goonee kaanii shororkeessinee TPLF hiikkachiisnee qabanne biyya addunyaa kanarratti haayilaandiin nama meeqa waraana irraa hiittee beektiin gaaffiidha jechuudha sagalee haayilaandii baqatee namni taankii qabatee jiru kila sinaaperii naa olaansee fiigan hagam takka akka gaaffii namatti fuumuu danda'u ifumaadha isaan akkas jedhan garuu mootummaan hin beeka waan kana eessa akka meeshaan kun dhufeellee beeka fakkeenyaaf meeshaan raayyaa ittisa biyyaa meeshaa galmaa'u miti. Illa akkamitti kennama malee akka fakkeenyaaf meeshaa waajjira poolisii tokko galmaa'ee registered meeshaa ta'ee miti meeshaa biyya kanaa keessatti jechuudha. Kaayibee bitachuu qati dandeettuu miti. Meeshaa waraanaa raayyaa ittisa biyyaa san qabataniiti kan isaan amma fakkeenyaaf kan isaa fedhanii wanni irraa godhuu danda'an jiran gaafa isa waraanaatti kennanii TPLF irra qolachuu jedhanii meeshaa san qabatanii ka'anii duula san immoo gara Oromiyaatti bananii lafa abbaa kennaaf adeemsifannedhanii wallaga guutuun kan kennaaf jedhanii dhiyootan amma haasa'ee wanni irra deemisa jiru hawaasa sooshaal miidiyaa irra deemisa jiru latti Oromoo fiifuu gara Arsiif Gujii Saanfaa gara Booranaaf malee tasaaniiti iyyuu ta'edhanii amma waan dhiifdaniiran akka dura magaalaa Itoophiyaa keessa jiru guutuu isaa kennadhaan sochii finxaaleessaa kun jabaachuu hordofee ilaalee koongireesiin federaalaa Usaase jira mootummaa naannoo Oromiyaa kanaan dura baasee ture torbee dabarte keessa kan mootummaa naannoo Oromiyaa sallee kafaccise Abiin ture. Ka koongireesii federaalaa Oromoo illee kafaccise amma eenyudha isa ture. Ifiifuu koongireesii federaalaa Oromootiin maal jedhee lafa Amaaraa maqaa afaan Oromootiin yaame jedhee kan ibsa baase. Sochii finxaaleessotaa kana akkuma jettee dawoo ta'ee fi irraa haguugee waan gaarii godhan jechaa jira jechuudha. Abiin asirratti kan itti daballu keessumaati amma warri Abiin kuni mootummaan naannoo Amaaraa amma paartiin bilchiginnaadha jechuudha naannoo Amaaraa bulchuu ibsa baasurraa baay'ee of qusataadha.
Amma naannoo Amaaraa bakka bu'ee kan ibsa baasaa jiru Abiin akka inni ta'edha kan sitti argisiisu jechuudha. Keessumaati amma waa'ee ibsa isaanii sanaa wal qabatee jechuudha dogoggora guddaan argee waan atiriiraa torban darbee irraa haasofne jechuudha. Dur afaan Oromootiin miidiyaan naannoo Amaaraa gaafa hojjechaa ture televezyiiniin Amaaraa jechuudha. Finfinnee jedhaniiti kan isaan waaman afaan Oromootiin jechuudha. Amaaraa keessa ta'anii televezyiinii Amaaraa irratti Finfinnee jedhanii oduu hojjetu. Keessumaa yeroo dhiyoo kun bara 2019dha. Yeroo dhiyoo as garuu dheengadda jechuudha kominikeeshiniin naannoo Amaaraadha. Bishooftuu jedhamee kan waamamu jechuudha. Dabra Zayit jedhaniiti kan isaan waaman. Amma kan Awura Godaanaa kan Shawaa Bahaa qorkee gara Awura Godaanaatti geddaranii asiitiin immoo qimbibiitiin maqaa kan biraatti geddaraniiti kan isaan waamanii dhufanii ammoo maal jechaadha kan isaan jiranii yeroo dhiyoo asitti isa dur Finfinnee jedhanii waaman Addis Ababaa jedhaniiti kan isaan waamaa jiran jechuudha. Bishooftuu darbanii Oromiyaa keessatti jechuudha. Bishooftuu kan isaan itti waamaa jiran maqaa dur abbootiin isaanii darban itti waamaa turan Dabra Zayit jedhaniiti kan isaan waamaa jiran jechuudha. Mootummaan naannoo Amaaraa aadaa fi turizimiin naannoo Oromiyaadha dhimma kana irratti jechuudha ibsa baasee jecha sanaaf duwwaadhaaf jara kan adabsiisuu danda'u tura jiraata. Kominikeeshiniin naannoo Amaaraa sana jechuudha. Akkamitti maqaan akkas jedhamu Oromiyaa keessa jiru. Dabra Zayit maqaan jedhamee galmaa'ee jiru akka biyya kanaatti hin jiru. Badeera. Isaan garuu Dabra Zayit jedhanis kan isaan ibsa baasaa jiran jechuudha. Maal sitti argisiisa kanaan dura mootummaan isaan kanaaf akka inni hafuura fucha kennee yookaas immoo harkarra qabee gootummaa isaanii akka isaan dhufan akka isaan wal ijaaran akka isaan hidhatan akka isaan humna godhatan waan taasifamaniidha. Yeroo bara wayyaanee keessa magaalaa kana keessatti hafuurri isaanii dhaga'amu ture. Taaksii keessatti haga beeku jarri waan wal beekaniif hin faccisu turan. Waayizee jarri akka isaan amma wal baaniituma dhiibatanii uummata kanatti dhufuu jalqaban haguma uummanni Oromoo tokkummaa isaa waliin jedhee dhufe kana malee isaan tokkummaa Oromootti guyyaa tokkotti amananii hin beekan. Oromoonis akka tokkummaa hin barbaadu Oromoo waliin tokkummaa hin barbaadan jarri kun jechuudha. Amma fakkeenyaaf Abin ibsa inni baasaa jiru keessatti yoo ilaalteette Finfinnee keessa taa'ee lafa Oromoo gubbatti ibsi inni baasaa jiru. Baaldiraas Finfinnee keessa taa'ee lafa Oromoo irratti ibsi inni baasaa jiru. Koongireesiin Federaalaa Oromoo Baardar baasee hin danda'u. Baardar taa'ee baasee hin danda'u. Baankii Oromiyaa kaba Gondoriin ture kaba Baardar ture waan isaan godhan alaalteetta waan ta'eef qabeenya isaaniiti. Baankiin Oromiyaa barreeffama sanbaloo uumachi keessaan qabu. Maallaqni Oromiyaa baankii Oromiyaa qilleensa gubbaadha kan inni jiru lakkoofsaan. Wanni achi jira kama isaanii ture. Garuu atuma beeknu waan jecha Oromiyaa jedhu waan qabuuf caccabsanii balleessan gaafa qaa. Gadi baanii Baardar magaalaa guddoo biyyattiitti baanarii guddaadhaan Oromummaan haa badu haa diigamu jedhanii warra hiriira baantu hadha Finfinnee keessa taa'ee ibsa Oromoo irratti baasaa jechuudha lafa Oromoo irratti jechuudha. Kun hagam takka nuufi salphina miti baay'ee. Oromoof salphina miti wanni kun. Warri kun hagam takka nama safuun beekne akka isaan ta'an isaantu mul'isa jechuudha. Gaaruma amma lafaatti ka'anii uleen illee ka'anii warra kaballaa tokkoon ari'uu danda'anidha warri kun. Kaballaa tokko halkan tokkotti magaalaa Finfinnee keessatti araganii warra baasuu danda'antu amma miidiyaalee fayyadamee afaan Oromoo siyyaa warra kana keessa. Uummata kana maybe isaan akkuma Dr. Ali Biraa jedhan beekaa irraa gunde malee seenaan hiyyeessan qabudha yeroo dhiyeenya ibsu wantoonni baay'een jira. Fakkeenyaaf calli calanqoo irraa ka'ee aanolee irraa ka'ee bakkoota baay'ee deemti seenaan uummata Oromoodha. Madaan uummanni Oromoodhaa qabu baay'ee guddaadha. Dhugaa dubbanne jechuudha. Garuu ammoo kan hundumaayyuu amma fakkeenyaaf sadarkaa kanarra geenye jirra. Maqaa xixiqqaa akkasaa maqaa fakkeenyaaf akka Bishooftuu maqaa biraatiin waamu Baatu maqaa biraatiin waamu magaalota Oromoodhaa waan bakka illee maqaa biraatiin waamu maqaa kana recognition dhoggachuu fakkeenyaaf hoogganaa tuffii argisiisa. Jira fakkeenyaaf hooggansuma kana keessa taa'aniitu anamma fakkeenyaaf hooggansuma kana keessa taa'ee nama magaalaa Bishooftuudhaa yeroo barreessu hunduma maqaa ammas waamtasan waamutu jira. Magaalaa kana hooggana maan ta'e jechuudha. Magaasin waamtasan. Jira baay'een isaanii jiru. Baay'een isaanii sadarkaa sanitti kan jiran jira. Garuu kun maal agarsiisa waan tokko filsu godha. Fakkeenyaaf ibsa kaafoo inni gadda baase keessatti wanti tokko jira. Fakkeenyaaf humna faannoodha kan jedhame kana duratti fakkeenyaaf akkaataa inni itti hidhate buruuraa kaasee ture. Erga hidhatee iyyuu booda haa hidhatu iyyuu erga hidhatee booda jechuudha. Garuu ammoo isatu humna hidhate santu uummata Oromoodhaa weeraraa jira kan jedhu kun sirriidha miti. Deeggarsa mootummaa naannoo Amaaraa irraa qabaadha jedhee kan inni baase. Kun waan tokko si akeekuu danda'a. Fakkeenyaaf Oromiyaa keessatti yeroo darbisan yeroo masanuu jechuudha. Hooggansi Oromoodhaa kan Oromiyaa keessa bulchaa ture yeroo san Opidiyoon qeerroo dhakaa yoo qabatte irraa fuudhaa ture. Maccaa yoo qabatte irraa eegaa ture. Wanti xiqqoo irraa guuraa ture. Abeenyummaan dullatti nama isaan fuudhanii nama godhan sun Oromummaa asii baasee achitti deebite sun faanuu wal dabalamte waan kan akka godhaa jiran amma wantoonni mul'isaa jiran jiru.
Garuu ammoo kennan mallee istiil ammallee Oromiyaa keessa galee Oromiyaa keessatti qabeenya Oromoodha kan gubaa jiran san sabboortu godhaa jira jechuudha. Kun maal agarsiisaa jira? Jarmiyaan guddichi biyya kana keessatti ammallee adeemaa jiru walumaa galatti waan kana waan deeggaruudha malee waan murmuudha miti. Osoo danda'ame sila jarmiyaan maan suna yookiin nama kama biyya kana keessa deemaa jiru kunu daangaa san keessa gaafa isaan darbanii nama 16 ajjeesan nama shawaa roobitti nama akkasii ajjeesaa turan san namoota milishaa mootummaa ta'e akkasii ajjeesaa turan san gaafa Oromiyaa keessa manneen akkana gubataa jiru san dhoowwuu dadhabaniiti moo maaliidhaaf deemaa jiran dhoowwuu hin dadhabne isaan kun istiraateejiin isaanii tokkochuma adeemsi isaanii tokkochuma fakkeenyaaf abeen eenyu walii walola abeen kaayyoon isaanii guddaan eenyu walii walolaa jira yeroo ammaa kana kaafa warra maaliif ibsa baasa mootummaa keessa taa'ee mootummaa hojii hojjetaa jira ibsa mootummaadhaaf baasaa jira ministeerota Israel ko ministeerota keessa taa'anii kan isaan kan hojjetaa jiran sadarkaa guddaarra taa'anii jechuudha kun maal agarsiisaa jira hidhanni isaanii tokko akka ta'edha agarsiisaa jira jechuudha qaamonni fakkeenyaaf yeroo jalqaba kaasanii turtan ibsoonni garaagaraa ba'aa jiru fakkeenyaaf miidiyaaleen Oromiyaa illee OBN faati kan mootummaadhaan hoogganamu yeroo ammaa kana hamma tokko ofirraa difeensi godhaa akka isaan jira waan tokko baasaa jiran isaan gara kanuu afaan Amaaraatiin baasuu irratti ammallee ni sodaatu garuu isaan Finfinnee keessa taa'anii afaan isaaniitiin waan barbaadan dubbatanii baasuu danda'u. Akkuma isin kaasan miidiyaan malee mootummaatiyyuu ibsa kana sappoortii godhanii kan deemaa jiran. Fakkeenyaaf ammoo miidiyaa mootummaadhaan fayyadamaa beeniin. Hooggantoonni waaltaarra dhiyaatanii haasa'uu danda'an, faanaarra dhiyaatanii haasa'uu danda'an. Keenyi ammoo paartileen keenya hin jiru jechuun dandeessa. Paartiin Oromoon qabu hin jiru jechuun dandeessa. Garuu ammoo haa ta'u malee kanneen jiran sun iyyuu ibsa isaan baasan sun hammam uummata Oromoo kana kan eegaa jirudha. Hammam strong ta'e kan inni deemaa jirudha. Guutumaan guutuu jechuudha. Akka isaan dubbatan sanitti paartiin Oromiyaa keessa dubbatu amma humni ijaaramee isaan kana qolatu akka hin jirre sitti argisiisa jechuudha. Karaa kan biraa amma siitiin Oromiyaa keessatti aanaa daannoo keessatti jechuudha. Mana keessa meeshaan jiru midhaan jiru gubatee jechuudha. Saawwii sangaan maatii tokko jechuudha yeroo inni itti ibiddaan gubate fayyaatti jechuudha fayyaatti gubate yeroo inni itti gubataansa argisiifamu tureera jechuudha asiin ana daannoo shawwaan keessattuu waan kana wal qabatee waan isaan jedhaa turan tokkotu jira jarri kun warra amma keessaa iyyuu miidiyaalee yuutuubii kana fayyadaman hedduun isaanii mootummaan yoo dhaqee lixa Oromiyaa keessaa Wallagga keessaa baasuu dadhabe oomishni lixa Oromiyaatti oomishamu akka gara Finfinnee dhunnii fi Finfinnee kan jiru immoo gara akka hin deemne godhee harka kennachiisuu qabaadha. Isaan yaaddoo kaa'uu isaanii nama beelessanii garaan nama fixuudha. Akkuma amma kaaba eegalanii jiran kana jechuudha. Waan akkanaa fayyadamuu barbaadan. Fakkeenyaaf wanni kun amma isaan hin fayyadu. Abi nama wanni ittiin deemaa jirtu kun isii hin fayyadu. Tarii Koongiresiin Federaalaa Oromoo guyyaa tokkotti hooggantoota Oromiyaa keessatti walii galuu danda'a. Walii galanii waan tokko irra gahuu danda'an. Gatii kan kafalu dhumarra abin ta'a jechuudha. Waraana amma humna addaa Oromiyaa bosona keessa deemee gammoojjii keessa deemee waraana bilisummaa Oromoo waliin kaabaa shaanii hidhee mootummaa moggate kana waliin godhaa jiran kan yoo dhiisee mootummaan naannoo Oromiyaa harka qabatee ta'eeyyuu jarri kun gatii guddaa kaffalti jechuudha. Kanaaf garamitti akka deemaa jirtu hin barre jechuudha. Waa hin beeknee fi tuttuqaa jirti. Biyya abbaa kennaadhaa jirti malee yookiin immoo biyyaa ta'e na haadha ta'e nadhanii abbobbanu iyyuu malee haadhuma fi ni tanaa iyyuu jarri tun deebi'anii akka ministeera muummee bara harma ciniinuuf deemaa jiran jechuudha. Kanaaf gatii guddaa isaan kaffalchiisuu isaa irraa hubatu. Isaan amma kan isaan gochuu barbaadanii aangoo biyya kanaa keessatti jechuudha. Warruma amma aangoo irra jiru kana sodaachisanii yookaas immoo yoo danda'an tarkaanfii fudhatanii isaaniin harka kennachiisanii aangoo biyya kanaa qabatanii jechuudha ofii isaaniiti gooftaa sabaaf sablammii biyya kanaa ta'anii biyya kana geggeessuudha jechuudha sirnoota darban. Xiyyeeffannoon isaanii fakkeenyaaf amma maal jedhanii barreessaa jiru xiyyeeffannoon isaanii amma kallattiidhaan ilaalchi keenya hundinuu mooraa afur ta'uu qabaadha yeroo isaan jedhaatu. Kallatti maal jechuudha xiyyeeffannoon keenya achi ta'uu qabuudha. Garuu isaan kun isaa wajjin ta'anii isaa wajjin nyaatanii kaanii isaan nyaachuutti kan isaan danda'an waan ta'eef kan diinaa ofitti dhiyeessaa pomoriisaa ajandaa tokkocha qabaattee waliin deemuu dandeessaa kan kee ammoo diina gochuun baay'ee ulfaachuu danda'a. Sakana mootummaan gama isaatiin qaamni dhimmi isaa ilaallatu jechuudha. Warra kana dhaabuudhaaf bakka isaan jiran tarkaanfii barbaachisaa fudhachuun murteessaa akka ta'edha. Abiy gara baargamaatti ceenee jechuudha. Baayiden Raashiyaa akeekkachiiseeti kan inni jiru. Puutiin immoo Ameerikaan yoo of to'achuudhaa baatte tarkaanfii guddaan akka ishee eeggatu akeekkachiisa kennee jiru. Baruu kanarraa waan jiru. Sa'aatiin keessaa dhumataa jiran jedhaa jiru daayirektaroonni kenna. Kanaaf torbe kana keessa waan ture keessa waraana kaaba Awurooppaa kanatti deddeemaa jiru kanaan wal qabatee jechuudha. Wanni deemaa jiru keessaa tokko pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden bulchaan Raashiyaa Vladimir Puutin jechuudha yakka dugugga sanyii yookiin fixiisa sanyii Yuukireen keessatti geggeesseetii jira. Kanaaf immoo mana murtee yakka idil addunyaatti gaafatamuu qaba jechuudha.
jechuudhaan kan inni waamicha godhee jiru. Kana hordofee immoo jechoota walitti darbachuun dhufeeti kan inni jiru. Dooniin guddichi Raashiyaan bisaan keessa lixeeti kan inni jiru. Gama kaaniin immoo Boris Johnson ministeerri muummee United Kingdom torbee kana keessa magaalaa guddittii Ukraine eega waraanni eegaleen duuba seenanii keessaa baaniiti kan isaan jiran jechuudha. Seenanii jajiisa guddaa Zeleniskii jajanii lammiilee Ukraine lakka malee jajanii sin dhugumaan neenqa jedhanii lammiileen teetii neenqaa tammoo neenqa baroodu jedhanii jajee biraa deemeeti kan inni jiru. Gama kaan immoo United Nation akkuma beekamu mana maree mirgoota namummaa keessaa Putin gussaniiti kan isaan jiran jechuudha. Raashaan lakka biyyaatti jechuudha. Gama kaan immoo odeeffannoo biyya alaarraa qabnuun bokkee guyyoota 5 olitti aansee roobeen South Africa keessatti namoonni du'an 300 ga'anii jiran namni 100 immoo manni 100 immoo hojiin ala ta'eeti kan inni jiru. Gama kaaniin lammiileen Tanzaaniyaa waggaa 100ffaa bulchaa isaanii duraanii Julius Nyerere kabajaatti kan isaan jiran saatiin keessa dhumatee jiran jechuudha. Hayyiga asiin deebinee kan ittiin godhamnu jechuudha. Gara biyya keessaatti gaafa deebinu lammiilee hongee miidhamanii fi deeggarsi garaagaraa gara Booranaatti iddoowwan garaagaraatti ergamaa ture seeraan qaqqabsiisuu dadhabuudhaan aangawooti mootummaa dhimma sanaaf hojjechaa turan 56 to'annoo jala oolaniiti kan isaan jiran jechuudha. Qaanesfattummaa guddaadha. Kanaaf ammallee jechuudha namooti gocha daba akkasii lammii isaanii beela'ee irratti hojjetan jechuudha. Seera cimaadhaan adabamuutu irra jiraata jechuudha. Seera yakkaa guddaadhaan. Isa manni murtii aadaa waan kanarratti hojjechuu qaba. Dhaabbanni maallaqaa idil addunyaadhaallee ibsaa baasatti kan inni jiru jechuudha. Hooggantuun olaanaan dhaabbata maallaqaa idil addunyaadhaa jechuudha. Daayirektar Kiristiil Joorjiivaadha. Keessumayyuu waraana Raashiyaa fi Yukireeni kanaa wajjin wal qabate biyyootiin 142 ta'an keessatti rakkoon gama enerjiitiin jiru, gama daldalaatiin jiru akkasumas hanqinni midhaan nyaataa biyyoota Afrikaa fi Middle East keessa mudachuu akka danda'an illee akeekkachiisanii ta'e kan isaan jiran jechuudha. Keessumayyuu akkuma beekamu addunyaan kun bara 2020tti rakkoo guddaa COVID-19 qabamteeti kan isheen turte amma waraanni Raashiyaa fi Yuukireen dhufee jira. Shorteejiin Middle East fi biyyoota Afrikaa keessatti gara dhiyeessa nyaataatiin mudachuu akka danda'u illee gabaafumatti kan inni jiru jechuudha bal'inaan. Hayyiga daawwattoota keenya Atileeraa miidiyaa keenya guyyaa har'aa sumarratti goolabnaan waliin turtanii qophii kana waan daawwattaniif ulfaadhaa isiniin jenna. Abbo Maqaasoo Borumashii Daani'el Tasfaayitu si waliin ture. Gama ogummaa teeknikaatiin ammoo Liyaad Badhaasaa fi Abdii Dassaalenyiin waliin turaniiru. FIB'n qophiin isaatti dhufee jira daawwadhaa.